Baatiin Ramadaanaa dhufte baatiin keerii, baatiin namaaf guddatu keessatti ajriini, baatii keessa hidhamu sheexaanni marrii, baga nagaan dhufte yaa ji'a keerii, du'aa'ii jabeessii muslimnoonni marri. Waggaa gahuu jechuun waan laaftuu fakkaataa, garuu laaftuu miti yoo laalle akkaataa, nama meeqa dhabnee eenyufaa yaadatta? Beektotaaf ulamaa gurguddoo ummataa, Sheek Adam Tulluufaa arraf biraa dhabnee, gaddaan haguugamnee jannata nuuf godhii qubsuma isaaniillee. Faaruun keeti Rabbii ka waggaan nu geesse, alhamdulillahi jedhii yaa kanarra geesse. Waggaan darbe kuni nama meeqa nyaate, kaanis milkiin galee kaan ammoo hongeesse. Nama ibaadaa qabu jannatatti geesse, kaan keerii hin qabne ibiddatti galche. Osoo iidiin geenye jidduma kanattu, dhiiroo lubbuu meeqaa ka asirraa galtu, dubbiin murtii Rabbii beeki namaan galtu, nu ganaadhaaf teenyaa hin beeynu dhiyaattu, lubbuu muumintoota duraanuu qophooytu, kanaaf haa ta'u bannu halkan guyyaa guutuu, akka gaafa duune kaatimaa nu tolchu. Kanaaf haa ta'u bannu halkan guyyaa guutuu, akka gaafa duune kaatimaa nu tolchu. Yaa baatii Ramadaanaa baatii keerii guddaa, baatii sabrii qabu yaa baatii ibaadaa, baatii Rabbiin godhee aakiraaf nagadaa. Baatii Rabbiin godhee aakiraaf nagadaa, bu'aansaa guddaadha tirfiin guyyaa boodaa, muuminni jannataan borittiin gammada. Bu'aansaa guddaadha tirfiin guyyaa boodaa, muuminni jannataan borittiin gammada. Ajaa'iba Rabbii dhagahi tolasaa, baatiin kana hundarraa wanni adda taasisaa, sunnaan ati daleeydu Ramadaana keessa, waajiba yeroo kaaniin walqixaa dhageessa. Sunnaan ati daleeydu Ramadaana keessa, waajiba yeroo kaaniin walqixaa dhageessa. Wayii kana qofaa himamee yoom dhumaa, baatiin Ramadaanaa dubbiin isaa cimaa, halkan tokko jira rasuulaan nuuf himaa, sallallahu alayhi wasallam tasliimaa. Keeriin halkan sanaa kan caaltu baatii kumaa, jechuun siifaa galu keerii ji'a kumaa. Ramadaanaa qabaa hin laafinaa daraa, Ramadaanaa qabaa hin laafinaa daraa. Sirraa hin gabaabsaa kanarran dheereysu, dawaan heddumaateef dhukkuban fayyisu, namarraa fayyadamuu Rabbiin nu haa taasisu. Du'aa'is naaf godhii haguma dandeessu, sheeris waliif godhaa hunduu haa dhagahu, hunduu haa dhagahu sheeris waliif godhaa. Haga yeroo biraa walitti deebinu, assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Hundumti keessanuu assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Hundumti keessanuu